Harka fuune daawwattoota keenyaa qophiin keenya muuxannoo fi ogummaa Addis Miidiyaa Neetwoork Addis TV irraa isin bira ga'u kanarraa jalqabeetu jira. Egaa qophiin keenya muuxannoo fi ogummaa irraas waldaa tokko irratti xiyyeeffachuun muuxannoo inni qabu isiniif qoodure kan inni xiyyeeffatee jiru isinis hanga xumura qophii keenyaatti akka nu waliin turtan isiniin jenna. Wantoota naannawaa faaluun dhala namaarrattis ta'ee beelladoota irraan miidhaa geessisan keessaa hafteewwan oomishaalee fi balfawwan warshaalee garaagaraa hoteelotaa fi manneen namoota dhuunfaa keessaa ba'an isaan adda durummaadhaan eeramanidha. Haa ta'u garuu hafteewwan oomishaalee garaagaraa fi balfawwan indastiriis ta'ee manneen namoota dhuunfaa fi dhaabbilee garaagaraa keessaa ba'an teekinooloojiitti fayyadamuun deebisanii misoomsuun faayidaaf oolchuun jalqabameera. Itoophiyaa keessatti garuu balfawwanii fi hafteewwan oomishaalee garaagaraa naannawaa faaluun miidhaa geessisuu malee hagas mara faayidaaf yeroo isaan oolan hin mul'atu. Amma garuu naannawaa magaalota tokkotti hojiin balfa deebisanii misoomsanii irraa fayyadamuu mul'achuu jalqabeera. Magaalota balfa deebisanii misoomsuuf hojiin keessatti hojjetamaa jiru keessaas magaalaan Adaamaa ishii tokkodha. Waldaan Addis Raay balfa gogaa kaasuu fi deebisanii misoomsuu bara 2009 kan hundeeffame yeroo ta'u waldichis balfa darbuuf osoo hin taane balfa faayidaaf oolchuuf kan inni hundeeffame. Bara 2003 ijaaramu balfa gogaa kaasuu irratti magaalaa keessatti deemnee balfa gogaa kaasnaayyuu jalqabnu balfa jennee balfa darbuuf miti kan ijaaramnes pirojektii wayii qopheessinee seennee balfi humni namaa fi. Qarshiin irratti investeer erga godhame qabeenya guddaadha jennee yaallee kana keessatti seenne pirojektii keenya keessatti kan jiru balfi gogaa orgaanik kan jedhame kompoostii oomishuu lammaffaa peepper riisaayikiliing sadaffaa pilaastik riisaayikiliing afuraffaa gilaas riisaayikiliing kan jedhamu jira. Hojii kana hunda hojjechuuf pirojektii qopheessinee seenne kan marsaa dura irratti hojjechaa turre balfa gogaa kaasuudha. San booda kan ceene kompoostii oomishuutti waggaa seennu asitti nuti kan jalqabne. Sheediin kun oduun ijaaramini naama kompoostii kan jedhamu kun oduu wannoon jedhini nu akka magaalaa keenyattis magaalaanis fe'ii qabaa jiru duraanu kompoostii qof laandifiiritti balfi darbamuun qabu jijjiiramuu qaba kan jedhu yaala qabanii iyyuu nus pirojektii san qabnee isaan bira waggaa deemnu isaanis baay'ee wannoo jedhanii karaa biraatti jalqabni karaa kellaatti sheediin oduun jiru lafarratti waan akka oduun jiru. Kompoostii oomishneet gabaatti dhiyeessinee jiru wannoon kun waggaa ijaaramu. Hoteelonni adda addaa jiru. Isaan kun balfa hedduudha jenereeti godhaa jiran jechaadha. Balfi kun immoo garam deemaa kun magaaluma keessatti magaalittiin akka bishooftu taasisa. Kun immoo iyyuu manni qopheessaa kaasisee iddoo laandifiilii geessuudhaan naannoo san cinqeechaadha. Uummanni naannoo sanatti jiraatanis balfaan kun walitti hogguu baay'atee deemu gara birootti deddeema. Sawwaan ta'eef sanarraa balfa kanarraa kompoostii uumamaa ammaaf hin oomishne yaada jedhurraa deeggarsa manni qopheessaa nu godheen gara waldaa kanatti galleetu inni gara oomisha kompoostii kanatti galleetu inni dalaguu eegallee jechaadha. Balfaawwanis ta'ee hafteewwan oomishaalee kompoostiif barbaachisan gara waldichaa kan dhufan callisanii osoo hin taane saamunni isaanii fudhatamee kompoostii oomishuuf ni fayyadu moo hin fayyadani jechuun kan isaan adda bahani. Akkuma ilaaltanii kana amma akkuma agartanii kanatti balfa adda addaatu dhufaasitti balfi akkaataa isaatiin kubaatti wannoodhaa. Tokko kichinweet kan jedhamu kana mana keessa kan gurame ta'uu bahu lammaffaa gabaa keessa kan dhufani akka abukaadoo maangoo baala goggoogaa waan kana lammaffaa warshaa daakuurra kan finnu galabaan hin jira warshaarra kan finnu galabaadha maaliif galabaan kuni of keessaa kaarbanii kan jedhamu wanna qabuu fi kompoostii qulqullina qabu oomishuudhaaf barbaachisaa wanna ta'ee fi kunis hin dhufaa galabaa buunaa hin barbaachisaa isas hin finna kun immoo dhoqqee horiidha. Kunis baala goggoogaadha giriinarii irraa kan dhufu kunis hin goggoogame illee jidhaadha yoo gaasaan piliidhaan wanno goonu muka paappaayyaadha kunis akkuma argitanii kun bakka adda adda warshaarra kan finnu galabaa qofa kanan biraa kan jiru kunis galabaa garbuuti kunis warshaa daakuurra dhufa kana walitti goonee walitti funaannee booda baala goggoogaa kan ta'e jala afna san booda ammoo mana balfa goggoogaa manarraa guramee dhufu kana gubbaa goona wannoon isaanii saantiimii 50 ta'a. Furdiin isaanii leevilii isaanii wannoo goona
bishaan obaasaa wannoo dura kan goggogaa kan erga afnee booda balfa manarraa dhufu san bishaan erga obaasni gubbaa san irratti afna. Wannoon isaa tiknasiin isaa saantiimii 50 ta'a. Amma meetira 1.50 dhufutti akkanumatti balfa adda adda kana walitti wannoo gochaa bishaan obaasaa hojii wannoo madaba kana ijaaran jechuudha. Madabatu baa jechuudha. Mee egaa keessumaa balfawwanis gubbaatti argaman kuni baay'inaan hedduun isaanii kanneen faayidaan ala ta'anidha. As dhufanii garuu faayidaarra ooluu jechuudha. Mee maalis gubbaatti wanni isin barreessitan illee jira. Kanaa wajjin wal qabsiistanii asitti naamunaa wanni jiru kana yookaan saampiloota kana hin barreessitu moo maalidha isin godhu? Amma madabni tokko ga ijaaramu madabni sun of keessa maal qaba kan jedhu kana kan goone madabni tokko. Amma madabni kun madaba torbarratti kan jiru kuni of keessa maal qaba kan jedhu kana hoggaa barreessinu maateriyaal ganaa barriirratti namni kana to'atu hin jira. Feeneet hoggaa dhufnu kan feeneetan galmeessineessinas keessa. Jechaa dhufee gabaadha kan dhufe ergatee kan gabaati. Mana manarraa kan dhufe ergatee manarraa dhufe. Warshaarraa kan dhufe ergatee warshaarraa dhufe. Kun hunduu galmee madaba tokko ijaaruudhaaf balfa amman fudhate kan jiru kanillee itti beekna kana kan galmoofsifnu. Lammaffaa kontentiin isa keessa kan jiru kaarbanii fi naayitiroojiniin isaa baalaasiidha kan jedhu kanas ilaaluu fi wanti kun barreeffamuu qaba. Kanaaf kana qabachaa jirra. Otoo kana biraan darbanii keessumaa barreeffamoonni kuni namoota barate kan barreessanii as keessatti illee namoota ogummaa akkamii qabanii namee as keessatti kan hammatamanii jiran asumaan akaasunu. Sheedii kana keessatti waldaa sadii jira. Waldeen sadii walumaa galatti miseensa 45 qabanii waldaalee kana keessatti kan jiranii. Dippiloomaa kaasee amma maastarsii qaban hunduu as keessatti kan barate miseensi waldaaleen sadeen kuni dippiloomaa irraa kaasee amma maastarsii kan qabatu jira hunduu kan barate as keessa kan hojjechaa jiru. Naannoo kanatti immoo balfaawwan silaa achi gubbaatti yookaan kosiiwwan argine saampiloonni yookaan eddattoon isaanii achi gubbaatti kan isaan jiranii asitti warreen kun magaalaa keessaa dhufaniitu immoo warra akkamiidha kan isaan of keessatti qabatanii maal maal of keessatti qabu kan jedhu mee daawwattoonni keenya illee muuxannoo akka irraa qooddataniif mee kana nutti hima. Akkuma duratti ibsetti ammaas jala dura kanaaf nu. Baala goggogaa yookaan immoo galabaa fa'aa jala hin hafamaa kun amma jalli isaa hafamee jira. Kan gubbaa arginu kun balfa mana manarraa dhufee fi balfa gabaa keessa dhufa. Kanaafuu mana bidnu kun gana haaraa ijaaramaa jira. Amma asirratti kan hin dhufne hin jira. Amma meetira 1.50 ta'utti gana itti fufna. Kanaafuu amma achirratti kan argine hundu as keessa hin jira jechuudha. Kana keessa jira jechuudha. Maaliif hoggaa seenu? In barreeffama maaltu as keessa madaba kana keessatti maaltu jira kan jedhu in barreeffama baay'inni isaa meeqa baajoodhaan fin hoggaa funnu tiraaktarri keenya meetir kubii 10 kan qabnu balfa hoggaa finna 10 san barreessinee seensisna maangoo hoggaa finne amma balfa maangoo hoggaa finne kan veejitabilii kana hoggaa finne meetir kubii meeqa dhufe kan jedhu achirratti akkuma barreessinee sanitti in barreeffama akkaataa san hin deemu. Kanaafu amma kun gana haaraa ijaaramaa jira kanarratti amma kan. Balfa baay'ee jiidhaa ta'ee ganaafinnee gubbaarra tibsinnee bishaan akkanatti irratti obaasneeti amma meetira 1.50 ta'utti madaba kana ijaaruudhaan itti fufna jechuudha. Hagam turuu danda'amee erga akkanatti iddoo tokkotti walitti qabamee yookaan immoo ukkaanfamee hagam tureetu kan inni deebi'ee gara biyyootti jijjiiramu yookaan immoo xaa'oo ta'uu danda'u. Steejii 3 qaba inni of keessaa meetiroofiilik, teermoofiiliki fi maashureeshin peeriyoodi kan jedhamu hin jira. As keessatti dura kana akkuma ijaarameetti. Bishaan akkanatti obaasnee meetira 1.50 erga geenyee booda bishaan sirriitti obaasnee filiif kan jedhamu wannoo kana itti uffisna. Kun uffateetti torbaan nama turu. Erga isaan booda teermoomitirii of harka hin qabna. Keecha isaa teermoomitirii isaanii ilaallee haalli qilleensi isaa amma digirii 70 ta'utti. Hoggaa san ga'u as keessatti maalinni kan jiranii gubachuu jalqaba. Yeroo san. Torbaan lama san booda kaasnee maal goona bishaan obaasne. Bishaan erga obaasnee booda maashinii kana hin garagalchinu. Maashinii kana kan garagalchinu akka makamuuf lammaffaa maayikiroobsi kan jedhaman as keessatti kan jiran hin jiru. Jarri sun kana hin nyaatanis akka jijjiiramus kan godhan isaan. Kan yeroo haala qilleessaa qorraa fi o'aa keessatti jiraatan sun. Amma 70°C keessa kan jiran sun haalli qilleessi isaa baay'ee o'aadha. Hoggaa garagalchinu isaan gubbaarra ta'an immoo kan maayikiroobsiin immoo kan biraa hin jirti ishiin immoo hin jijjiiramti jechuudha. Qilleessi isaa hoggaa gadi bu'u. Kanaafuu torbaan lama booda immoo deebisneet ukkaamsineet torbaan tokko booda immoo hin garagalchina. Isuma kana jechuudha. Kanuma hin garagalchina hoggaa garagalchinu maaltaa bishaan obaasna ammas garagalchine. Garagalchine ammas torbaan tokko hin tura san booda hoggaa garagalchinu
Malta wannan kun isa bifti sa inji jiram jijiramet kadar ni sa jijiramet argina ames davis ne ame jeta kot turban turban garagal chine jeta koboda guya sadi sadi kirkirchine ingaragal guya sadi sadi oga garagalu atak ajankabu wa foli kanjeram ofke sankabu lamefa wannan ni sa dakuta karabiyet jijiramat chati to bawda fi duran kananduro gajel kabnu jejan yala fi etture lamefa yero lamefat ogaad ufnu jeesadi dujala fi teture erga machini kun dufe mo jeela maf turban lama kessatti o bishne to basu indandeñam kuna ma kuma ndret sin jeretti yero san dabre jeela ma fi turban lama san dumure jira kuni amma geejta geejra yero ta kof gingil famejir amma bishano basnet turban ta ko boda gingil chele ban akuma argita ni kana tam fulle kana kan argamu kun gingil famet kan be askeessa chur e askeessa amma kun umejira umurejira kana boda madaba ka chigadi jirusanitti bilchaate to madabara kessatti nakame gabaada kan diatu already amma gingilcha ta kun waf yero dura yero ta ko gingil famejira kun asit kan argitani kun kan askeessa be yero meka kan gingil famo walma yero lama gingil fam yero lama egen balfawani fakkenyam nan do kana jiran me isan suni kana kesa bani da isan kana bodde warre ni faida kan ni da mo male ji curen de nyame en aske sama kumar gitu mukni gugudda injira qorkin injira gita wanno qadan highlandi wan injita wanno kamango fa avocado injirt kuna ma dafeto kani inge en kana garwa ma debisne to ngan aske sa qadada highlandi fi qorkin ergajira ta eshi adam basnet kana madaba haraw gay jaru jeletaf malifi akka irshotis wanno je malifi madaba haraw gaw jetamu compostiti kaw gamo biye fidu kamna nu am biye fayedam kan fayedamnu uga gengilchinu achi kesato dumbilchatini kanafe akka wanno fere wanno mango fi avocado kanafa devisnet akka irshotiti fayedamna jechu dasrat dawato ta kenya qopin kenya mutanno fi ogumma addis media network addis tvira isimbragaw amas akuma tvetijra amas turmanni kesan hangatum raqopi kenyati akan walinto isinin jennam elal chawasni hojichaf qabu gadana iyotes kayyo qabatani kanirra dubatto soin debin hojis osoin tufatin tikin hojisani kanitufan taus namonni balfagogoga arra tawo umama iyokan composti qopesa jiran kunnin kanisan dubatanim yeronu yelkabnu namni baye hojikana wanno yeto hoji kan hojjechu dargagon garu hojikana hojjechu daf fein qabani baye nus wanta baye to atirat nu fede mejira maqanisallew gasiwa mani maqa walda maqawdu maqabu qoshashochu metu bunamna sinjeden kana kana dendenye bishan le nutida fani turani nutida ngalasani baka garu hojin itamenteto hojin kun murte fatete ergasente hoji kijejeteto ga wajjete nus yarin kenya kana wajjene baka gudda gawd afkan kanafu wanta achirat nu bunda mehunda dabarre amma baka kana genye jira baye gemadajir malifi fundretti sama bakke kanat ndabban yero kara horiji kana sennu namonni baye ni waldan ko namonni baye ni jiru undinu garu kambaratanit kambaratani kan ebi famanit garu halli hojuma balfa mana mana rakasni haga kombose kono jon yero mana mana rabasnu iddo jalqaba gari dani ju mana mana basnash yero san ummanni nalulle hala ubata baye en qawuyu turan ummato worri balfa fodatan worri balfa famal jadan do fani turan nin jadan akka biye kenyati wanti akka adatti do fito kujira balfan malinni balfan akka wan gadiyanati ummannis balfadan ugu wal compare gode malinni akka namni hoji sane soda lagi akka hoji gadiyana dalagi tikan ilalam nutamma sadarka university rakamba ne chada burum se kenyan sadarka university bifamne bane mahojin umman ne jenneti ha ta uti qabeny albudo farka qamnu keessa kun balfada namne ni jirata jiruf jirenye sa keessa timuyu balfan bekama dakamadu medde kanamu gar albudet ke derreto ne mafu jirren olchini yare jedu tok dollar biye alatis hambisu indendenyu hirisu indendenyu Arragaru hubanno hawas abratti umamin hawasnille balfawan manaysani ban akkata waldan kunnen barbadannin addabasani de sufi kanjal qaban tawda namonni kunnen kanisan ragabahan ilalcha umata kenyalle jijirre ifille jijirru qam jechudan karahoji kanase
yeroo jalqaba amma balfa yeroo mana manaa funu baay ummanni baay'ee waan hubannoo qabneef foolii qaba jedhu maal jedhu san osoo hin ta'in ummata jijjiirtee ofiifillee jijjiiramuu qabda jalqaba irratti. Sanirraa kan ka'e karaa kompoosti gisee dhufu amma balfi jalqaba akkuma jiru dhufneetti asitti adda baasnaa jiru. Amma garuu manatti kan burku taa'ee fi kan hin burku ta'in jedhanii manatti illee beekumsa kennuudhaan kana kanaan akkasitti itti fayyadamaa jira. Balfi akkaataa isaatiin adda. Kanaafuu balfa isaa mana isaatti hoggaa kaa'u addaan baasee yookaan immoo addaan fooyee akka teechisu. Yeroo san maal inni kan orgaanikii ta'e karaa keenya karaa kompoosii dhufaa hojiirra oola jechuudha. Lammaffaan karaa laandii fidii deemu sunis akkaataa isaa eeggatee maal feestaalli hin jira hin gurgurama. Pilaastikiin hin jira hin gurgurama. Haayilaandiin hin jira hin gurgurama. Waraqaan hin jira hin gurgurama. Kanaafuu karaa laandii fidii kan deemu kun balfi zeeroo ta'a jechuudha. Kanaafuu uummanni keenya balfa addaan baaseetu kaa'u akka baru nus barsiisuu qabna. Hubannoo uumaa jirraan malee qaxanaa shan irratti Adaamaa keessatti nu amma qaxanaa shan irratti nu hojjenna. Qaxanaa shan sun uummata barsiisnee uummanni ofiisaatiif maddarra balfa addaan baasaa nuti kennaa jira. Waldaaleen kunneen yeroo ammaa xaa'oo uumamaa yookaan kompoostii oomishanii qonnaan bultootaaf, hoteelotaaf, mana qopheessaaf dhiyeessan irraa galii argataniin jiruu fi jireenya isaanii gaggeeffachaa jiru. Balfi akka maqaasaa osoo hin ta'in humni, beekumsii fi teeknooloojiin yoo itti dabalaman qabeenya ta'uu ni danda'as jedhu. Ilaalcha booddee irra wanti jiru ni jira. Haa ta'uutiin nuti kana cabsine ilaalchawwan kana cabsineeti hojii kanatti gallee ittiin jiraachaa jirra jechaadha. Jireenya keenyas itti fooyyeffannee jirra. Qarshii gahaa ittiin argannee jirra. Gaadha jennee kanaan taa'uu osoo hin ta'in ammayyeessinee haala ammayyaatiin dalagamaa kan jiru akkuma agartan. Teempireechara isaa eeggateeti. Ofiis amma ijoollee qabna. Ijoollee barsiisaa jirra. Ani karaa kiyyaatiin mana ijaaree jira. Kun jijjiirama guddaadha kiyyaafis. Haala hojii dhabdummaa keessaa bahuun isa guddaa tokko. Hojii uumullee isa guddaa tokko. Namoota yeroo hojii tokko uumtu namoota baay'eelleef jalatti qabda. Dargaggoonnis ta'ee hojii dhabeeyyiin kanneen biroo carraa hojii ta'anii eeggachuu mannaa wantoota naannoo isaanii jiran hubatanii ilaaluun carraa hojii mataa isaanii uummachuun ofiifis ta'ee biyyaaf bu'aa buusuun ni danda'amaa jiru. Egaa eebbifamni booda hojii barbaadu osoo hin jiran hojii uumuudha jalqaba. Hojii uumuudhaaf jalqaba of qopheessu qaba. Amma yeroo ammaa kanatti balfi kamiyyuu qabeenya balfa miti. Kara qabeenyaa jijjiiruu ni dandeenya. Saniif balfa yoo haala iddoo isa barbaachisaa ta'een itti fayyadamne balfa kamiitiyuu qabeenya akka qabeenyaatti illee itti fayyadamu ni jiru. Deebisnee karaa misoomaatti jijjiiruu ni dandeenya isa balfa saniyyuu. Saniif dargaggoonni hojii tuffachuu osoo hin taa'in hojii haala isaanii murteessanii hojii seenanii hojjechuu qabanii jedhan. Waan sirriin quu keessaa baay'eensaa yuunivarsiitii irraa eebbifamee hojii hin qabu hojii dhabeetan jira rakkachaa hin jira jechaa. Akka jiran ni arga. Ani ergaan dargaggoota keenyaaf dabarsuu jiraate hojiin harka keenya irra jira. Hojii uumuu kan danda'u numa. Hojii mootummaan nu barsiisee, maatiin nu barsiisee as sadarkaa eebbifamuutiin gahuu jechaan nuti idaa ofirraa qabnan jedha. Idaa san immoo akkamiin ofirraa baasna? Idaa mootummaatis ta'uu danda'a. Idaa maatiittis ta'uu danda'a. Hojjannee of dandeenyee biyyoo gargaarreedha. Kan idaa san ofirraa kaffallee liqii fudhannee san ofirraa kaffallee jechuu dandeenyu jechaadha. Kanaaf hojiin qe'ee keenya keessa jira. Qe'ee keenya keessatti immoo hojii uumnee dalagnee qarshiitti jijjiirree ofis deeggarree maatis deeggarree biyyas akka guddattu taasisuu kan dandeenyu nu nama barateedha jechaadha. Namni barate hojii barbaacha osoo hin ta'in hojii uumeetuun gara maallaqaatti jijjiiruu danda'a. Albuuda balfa jechaan balfaa irraa albuuda oomishaa jirra waan ta'eef. Hojiin oomisha kompoostii waldaan kunneen hojjechaa jiran madda galii ta'ee namoota waldaan ijaaramanii hojjechaa jiran kan fayyadu qofa osoo hin taane hojii magariisummaa fi qulqullina magaalaan qabatee irratti hojjechaa jiru milkeessuuf shoora olaanaa qaba kan jedhan itti aanaa hojii geggeessaa fi itti gaafatamaa damee tajaajilaa mana qopheessaa magaalaa Adaamaa obbo Kookab Akililuudha. Kanaaf xiyyeeffannoon kennamee fi deeggarsi barbaachisus taasifamaa fi jiraachuudha kan isaan dubbataniif. Kosiisan ammoo akkaataa barbaadame faayidaa irra akka inni oolu gochuun
baye uji degra mukabuda malif to kufa resource lokan mukabenya kosin kosimiti kabenya lamata potentiali nanno sanajuru baye guddada sadaffa carra uji nanno sanattu mukabda afrafa uji ke uji kulkulin magala kulkulin sukanamo kisat degaru kabda kanaf uji balfagoga debisani fayedamu ye fanna guddanit kamne kenname kamagala kenya tujeta majira kana kesa tokko oji omisho compostit humna kamnun waldale kenya kindesine ugans sarar kanjuru kindesine bakka composting kun tumisham qarshi guddanan lafa qarshi guddanan tilmamu mudando nanno karamitra kuma kudani olitti tilmamu dando isayuddo ija te koppe sudan shedi hammayya composting kito jaru arakase kisatuldale qatarudan qatalo sontane kisatramadudan machine oji kana barbachu diesudan bishan diesudan galte barbachu ko siganaf omisha composting kana diesuahund gone oji kana qita barbadam hogganne sadarkanne men barbadam ragenye jirachu rakkon gaba omishtota kannin akkay mudannefis walitti damin sigaba magala hangabadiyati umama fi jirachus obbukokab kanisan kasanim omishasani akka mana koppesat greenery magalati folchajer nokofasontane abboti qabenya hotel tourismi kanakan ratti bobani jirani waldalin kun diesajiru dirre sportif diesajiru university of diesajiru sokofasontane darbinemu kallattin qonnaf diesu qabna wantef kallattin keny kayun keny galim keny sana wantef mali omishtuma dabal wantef qonnam bultota nanno laga awash qarqara gubbarat timatim afshungurti omshan kallattin nufani jolle kanarraw kan waldale kanarraw bitani omshaf omishtuman sani akadabalu taasata ajiraachula kanachu majachula gamabratin walitti daminsi magala badiya kana kisattu majiraachula walitti daajiraachula magala kisatti balfo omisham qita barbadamun gara compost jijirame baqemmo qonnam bula badiya jirumura qefayede omishtuman sulmo debe omishtachittimu omishame debe magala ummata magala kafayedu waldan kun waggaatti marsasadin composti yookaan taawo umama toni dibbaja omishun gabaaf dhiyeessajirum composti kanas kiiloogiraama tokko qarshii 2 fi saantima 75 itti kan isaan gurguraa jiranim daawattoota keenya qophiin keenya muuxannoo fi ogummaa addis miidiyaa neetwork addis tv irraa isin bira gahaa ture hangammaatti kan isin daawwattanidha isinis qophii keenya kanarraa waa hedduu akka isin barattan abdii guddaa qabna torban qophii birootiin kan walitti deebinu ta'a haga torbanitti horaa bulaa deebanaa isiniin jenna.